Gargar hin ba'a. Galaana ammaarriin hin fixaa? Hin fixu. Uummanni Oromoo galaana. Galaanicha keessa immoo qurxummicha jira. Waraana Bilisummaa Oromoo. Har'a guyyaan guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo Eebila 15. Goonni Eebila 15 qofaan wareegamu. Goonni guyyaa tokkorra qofaan wareegamu. Oromiyaan sabni Oromoo wanjoo gabrummaa jalatti erga kufee kaasee hanga har'a anaaf si as waliin jirruutti guyyaa kanallee akka kanatti akka kabajannutti lafeetu itti cabaa jira, dhiigatu itti dhangala'aa jira. Sabni kun goota qabaafi dachee kanarratti bakka amma jirru kana eenyuyyuu nuun laanne, dhiiga ilmaan keenyaatu nuu kennee akka kanaan bakka kana jirra. Qurxummichis galaanichis waliin jiraata, gargar hin ba'u, waraabbiin hin fixu jechuudha. Eebila 15, Eebila 15 ka yaadannu miira lamaani. Miirri tokko miira gaddaati. Warra lafeen nu biraa cabe, warra dhiigni dhangala'e, warra lubbuun ba'e, warra eessa buuteen dhabame, Oromiyaaf jecha sabni kun nama ta'ee dhalatee, bilisa ta'ee dhalatee, bilisa ta'ee jiraachuu qaba akka namaatti. Roorrootu irra jira. Roorroo sana jalaa bahuu qaba. Mirga uumamaa, mirga namummaa sana qabaachuu qaba. Kun immoo humna biraa ka namummaa namaatti hin amanne, ka bilisa ta'anii jiraachuutti hin amanneen sarbamee jira. Sarbamuun kun immoo dhaabbachuudha qaba. Kanaaf ammoo goonni jiraachuu qaba. Du'uufii qabnaa jedhee warri du'e, warri wareegame, wareegama sana warri kaffale har'a nu waliin hin jiran. Waan isaan itti wareegaman immoo daandii isaarra jirra malee galmaan geenye guduunfaa itti goone roorroo isaan haa dhaabbatu jedhan sana dhibbaa dhibbatti ofirraa hin dhaabne. Imalarradha jirra. Kanaaf goonni keenya wareegame, wareegama sana guduunfaa itti hin goone, isaan immoo nu bira hin jirani, nu gaddisiisu. Of biraati dhabne. Akka lammataa miirri inni lammataa immoo gammachuudha yaadanna. Wanni gammachuu yaadannuufi goota qabna. Goota hin sodaanne. Bakka itti sabaaf lubbuun kennuun barbaachisutti nama lubbuu sana kennu duuba hin deebi'u. Sabni Oromoo saba xiqqaa miti, saba guddaa, saba roorrifamuu qabu miti. Kanaafuu bilisa bahuu qaba. Nuti immoo isa sanaaf lubbuu hin qusannu. Goota akkasii qabna waan ta'eef nu gammachiisu jechuudha. Daandii akkasiirra akka imallu nu barsiisani. Waanjoo gabrummaa dhaloota baachuu hin qabne akka horannu nu barsiisani. Kanaafuu nu gammachiisu jechuudha. Miira lamaan kana qabna. Gaddaanis gammachuunis isaan yaadanna. Eebilli 15 akkamiin jalqabe? Goonni yeroo hundumayyuu ni wareegama. Guyyaa tokko jedhee koloniin Oroomiyaa cabsanii qabachuu eegale, Oromoon immoo sana falmuuf jecha dhiiga ishee jalqabaa cobse irraa kaasee hanga ammaatti ka wareegama kaffalaa jiru hundiyyuu goota Oromooti. Garuu guyyaan tokko guyyaa tokkorraa adda. Eebilli 15 guyyaa itti Oromummaan biqiltee garaagarummaan Oromummaa adda diigdu kutaa amantii lagaa itti bool'a tokkotti awwaalamte. Wareegamni wareegama ulfaataa saba kana cunqursaa gabrummaa jalatti hanga har'aallee hambise, goota lubbuu hin mararfanne, hooggana dhaabaa ka Adda Bilisummaa Oroomoo itti aanaa hayyuu siyaasaa namni kudhanii bakka tokkotti guyyaa tokkotti ka dhabne, dhabuun sunillee otoo isaanii hin qabaannee har'a bakka kana hin jirru turre ka jennee itti gaddinu isa kana. Ammoo isaan jiraatanii Oromummaan hin sharafamtu jedhanii bool'a tokkotti du'anii har'a nu jiraachisuun immoo nu gammachiisa jechuudha. Jaallan sun gaafas Islaamni asii, ka Islaama immoo hin hordofne kallattii biraan. Lakki, nuti Oromoo. Hiree tokko qabna. Gabrummaa falmachuuf baane. Bilisummaa saba keenyaati barbaanne. Fuulli keenyi gargar, dandeettiin keenyi gargar, kutaa adda addaa irraa dhufne. Kan walitti nu fide garuu dhiiga Oromoo tokkitti ishee falmannu sana, dhiiga sanaan baane. Wanni gargar nu baasu hin jiru. Nu gadhiistan waliin. Nu fixxanis waliin. Oromoon nama akkasii qabdi waan ta'eef gammannaa jechuudha. Waliin dhumatani. Garaa garummaa kutaa amantii siyaasaa iddoo tokkotti awwaalan. Nu gammachiisu. Kan nuti gaddinu immoo kan isaan iddoo tokko dhaabbatanii ekeraa du'aa boolla itti baasee afaan itti bane sana liqimsuuf jirutti sodaa tokko malee awwaalamanii, nuti har'a sana galmaan ga'uu dadhabuun immoo nu gaddisiisaa jechuudha. Kanaaf miirri guyyaa gootota Oromoo Eebilli 15 kan inni wal makaa ta'uufi jechuudha. Miira akkasiitiin yaaddan. Oromo, goota qabdaa? Goota qabdaa? Ati goota? Waa goota? In goota taanaan daandii sanaa jechuu kan nu baasu. Ajandaan Oromoo har'a addunyaatti dhiyaattu kamuu, waltajjii addunyaa qabattu kamuu, dirree irraa akkaati. Waraana Bilisummaa Oromoo bira. Isin ummata Oromoo galaanicha bira. Achiiti kaati. Fagoorraan eegi. Goonni lubbuun qusatu. Dabeessatu dhokata. Ayyaan laallataatu dhokata. Fagoo taa'a. Harka namaan ibidda qabachuu barbaada. Waltajjii fagoorraa namatti kennuu barbaada. Hojii fagoorraa namatti kennuu barbaada. Waltajjiin dhimma Oromoo laallatuuf, dhimmi Oromiyaa laallatuuf, dhimmi Oromummaa har'aa kaasii quba qabaadhu, kaleessas ni beekta, si keessa jira, si biraati ka'a, dirreerraati ka'a, Waraana Bilisummaa Oromoo irraati ka'a. Amajjii 1 uummata keenya waliin kabajanneerra, asitti ta'uu baatu bakka biraatti. Amajjii 1 rakkoon Itoophiyaa keessaa erga furmaata dhabee karaa nagaa didee, Itoophiyaan raafamuu qabdii, raafamtee ammoo Oromoon achi keessaa dhadhaa ta'ee bahuu qabaa jenne. Itoophiyaan raafamtu suni amma raafamaa jirti sirnumaan. Amajjii 1 kanaan kabajne, karoora sana ka eegne olitti itti milkoofneerra. Har'a dacheen Oromiyaa hundi ishiitu, golli Oromiyaa hunduu, kutaan Oromiyaa hunduu Waraana Bilisummaa Oromoo qabaa jechuu, ka eenyuyyuu kaleessa keessa socho'uu hin dandeenye. Waraana kana ka jiraachise dhaaba biraa miti, biyya biraa miti, saba biraa miti, ummata Oromoo sini warra miixatee nu dhale kanaa jechuudha. Eenyuyyuu qawwee kana nutti hin hiine, nutti hin hiine eenyuyyuu kana. Dhiigaan hiikkanne, saba kanatu nutti hidhe. Wallaalaa keenya, qotee bulaa keenyatu nutti hidhe jechuudha. Har'a namni hedduun beekaa ka jedhamu qabsoo Oromoo beekaatu gurgure. An sinitti hima. Yeroo hundaa irraan seesu, dhugaan dubbadha. Dhugaafan du'a, dhugaafan jiraadha. Jireenya barbaadu yoo ta'e eessattuu ni argama. Jireenyi garuu fuula ifaa akkasii kana, gammachuu uummataa akkasii kana, rakkoo gadadaa adda addaa keessatti illee waan barbaadu beeku fuulli isaa irraa ifu arguu caalaa nama gammachiisu hin jiru. Gammachuun nyaataa, dhugaatii, mana, konkolaataa sana miti jechuudha. Waan dhalataniin bilisa ta'anii dhalatan, bilisa ta'anii jiraachuu caalaa wanni nama gammachiisu hin jiru jechuudha. Kanaafuu uummanni kun, galaanni kun jechuudha. Galaanni waraabamee hin dhumne kun, ka qurxummii dhabamsiisuun kan danda'amu yoo galaanicha waraabanii gogsanii jedhanii karoora kanaan itti deemamu, sanaafis manni keenya gubate, dhalli keenya dhumate, sinaayiparaan buqqee mataa nurraa buusaa turan. Akkasuma miti, asitti naannooma kanatti. Duune jennaan, warri du'e sana of qofachuu dide jennaan, har'a bakka kana qulqulleessinee bilisa baasnee bira taa'aa jirra jechuudha. Shaneedha. Nuti shanee miti, Waraana Bilisummaa Oromoo. Nuti shan miti, miiliyoona 50f sanaa oli. Uummanni kun galaana. Galaana kana xiqqeessuu hin danda'amu yoomiyyuu. Uummanni kun galaana. Galaana kana xiqqeessuun hin danda'amu. Injifachuunis hin danda'amu. Uummata lola keessatti dhaabbatee ijoollee isaa buna buusuu jechuudha. Akkasuma akkas miti. Akkasuma akkas miti. Ni sodaattaarra kaleessa iyyuu yeroo asitti lolamu karaa biraa hulluuqtee waraana kee bishaan buusaa turte jechuudha. Hin nuffiin egaa. Hin nuffiin. Har'a qawwee caccabduu sadii shanii sana miti ka Rippaabilikaan Gaardii qabatu meeshaan addaa waraana bilisummaa Oromoo harka jira. Eenyuyyuu bitee itti hin laanne dhiigaan hiikkate. Dhiigaan hiikkate eenyuyyuu itti hin hiine. Har'a Shanee jedhanii shiftaa jedhanii ka maqaa nuu baasan bosona keessa miti marsaa karra Finfinnee shananitti marsinee jirra akka karoora keenya Amajjii tokkoo sanaatti kanaafi akka barbaannetti nuu deemaa jira kanan jedhe jechuudha. Raafneerra raaftaniittu waan raafame kun immoo dhadhaa ba'uu qaba moo hin qabu? Dhadhaan sun eenyu? Sini uummata Oromoo kanaa jechuudha. Dhadhaa sana qofaa miti. Dhama beektu. Ennaa dhadhaan ba'u, baaduun ba'u, ka dhangala'u dhamni jira miti. Isa iyyuu hin laannu, saroota keenyaaf laanna jenneerraa jechuudha. Ee, saba guddaa kana keessaa kosiin hin dhibu. Maatiima keessayyuu haadha tokko abbaa tokkorraa ka dhalatte ijoolleen daa'ima walqixa nama gammachiisti. Dhamni sunis isuma kosii nu keessa jiru sana isa iyyuu hin laannu jechuudha. Hubattanii akka karoorfannetti deemaa jirra, inum turra, inum urra jechuudha. Boombi. Egaa egaa ajandaa hin fudhannu ajandaa namaa laanna malee jenneerra. Hubattanii ka gamaa gamana beekaa fakkaatee Hoolaa keenya fakkaatee gogaa yeeyyii uffatee nu tuttuqutu jira. Diinni diina. Natti dhukaasa, itti dhukaasa, na ajjeesa, nan ajjeesa, inni rakkoo hin qabu. Hamtuun bofa dhagaa keessaa miti ishii fagootti ilaalu bofa afaa jalaati. Akkasii mitii? Ee, isa akkasii kana haa eeggannu. Hiikkanni egaa. Hiikkannu? Hiikkannu? Yoo nagaan jiraate hin hiikkannu. Nagaan hin jiru taanaan immoo yoomuu hiikkachuun hin jiru. Eenyutu natti hidhe? Sintu natti hidhe miti? Yoo barbaaddan hiikaa fudhadha. An kanaa achi dirree lolaa irratti namni nurraa hiikee fudhatu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Irraa hiikna malee hin hiikkannu. Kanaaf amma waraanni bilisummaa Oromoo hojii manaa hin fudhatu, hojii manaa namaa dhala malee, hojii manaa namaa kenna malee. Oromoon kaleessa goota qabdi, goota hedduu qabdi, garuu hojii manaadha itti kennaa jiraachisani, wareegama kaffale. Wareegama sanatti guduunfaa dhaloota gochuu danda'u dhalateera har'a. Dhaloonni kun ammoo ajandaan isaas, waltajjiin isaas, hojiin isaas asumaati ka'a waan ta'eef tuttuqqaan Oromoon hooggana hin qabdu. Oromoon nama ishee qajeelchu hin qabdu. Oromoon hooggana hin qabu galaana kana maaltu yaasee as isa fide. Oromoon hooggana hin qabu har'a akkamittiin bobba'ee galuutti jira. Raasneerra. Raafama kana immoo itti jabeessuu qabna. Ro'oonuu raasanii raasanii ennaa xumura jala geessu garmalee rukutaniitu booddee immoo maal tolchan? Suuta. Maal ta'a? Dhadhaatu wal qabata jechuudha. Dhadhaatu wal qabata. Kanaaf lafa waraanni bilisummaa Oromoo bilisa baasaa deemutti Waraanarraa waan eegina. Uummata Oromoo rakkoo keenya walitti himna. Rakkoo keenyi guddaan injifannoo keenya guduunfinee bu'aa firiisaa nyaachuu dadhabuurraa namni nu harkaa fudhachuutu baay'ate. Wal hin dhabiinaa. Arba lamatu wal lolaa jira. Gidduutti maaltu miidhama? Marga miti? Arbi lama yoo wal lolu gidduutti kan miidhamu marga. Amma ari'aa jirra. Baqatee sirnaan bakka hin gadhiisne lafa qabannee immoo waajira dhaabbannee isin tajaajilaa hin jirru. Wal'aansoo warri gidiinsa kana keessa akka lola arbaa lamaa sana ka miidhamaa jiru uummata keenya nu jiraachisaa jiru keessa jiraannu kana jechuudha. Miidhaa keessa wallaallee miti. Nuti sinuma kaa eessa jirra? Du'aa jirra miti. Kana caalaa waan sinii gochuu dandeenyutu hin jiru. Qabeenya addaan qabu lubbuu kootii olitti. Sana immoo ammayyuu amma iddoo kanatti dhalate jennaan lubbuu kiyyan barbaada taanaan asitti ni wareegama baqachuun hin jiru. Hin jirtu na bira sun. Siniif jechu. Isin immoo dhiiga kiyya dhangala'u sana firii itti godhaa. Firii itti gochuun maal jechuu? Amma bakka kanatti rakkoo mootummichi baqatuu nuti ari'uu gidduutti namni bakkatti waa himatu dhabuu. Wallaaluutti hin jiru nin beeka. Waajirri jira iddootti waa himattan. Poolisiin jirti? Milishaan jirti? Abbaan seeraa jirti? As isheen deebisii yoo WBOn sinii bu'uuresse malee sun silmii. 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 Waggaa shan shanitti ibsaan sii gasha, daandiin sii baasa, bishaanan sii fida, mana barnootaan sii ijaara, hospitaalan sii ijaara, waraqaa filannoo fudhu na fili. Waggaa 5 booddee malee wal hin argitan. Chaaw. Daandiin isaan sinii baasan asiin citee, achiin citee, konkolaataan irra hin deemu, utoo immoo baasuu baataniiru iyyuu ta'ee immoo lolaan as kutee achi kutee haati dhiiraa irra deemuu dadhabuu irra isuma dur beeknu miilaan irra yaanee wayya ture. Bishaan sii gasha, ibsaa sii gasha. Mee ibsaan magaala keenya kana jira? Dukkana miti? Kanaafuu warri suni nun bulchu, nu xuuxa, silmii, silmii loonii beektu? Of hin danda'u, loon sanatti yoo maxxanee nyaate malee. Warri kunis warra of hin dandeenye, mataan furrii uummata kanarraa dhiiga xuuxee hiddaan dhuuraatti hidhatee nyaachuu bare waan ta'eef yoo qurxummichi jabaate iyyuu qurxummicha miti galaanicha iyyuu ni dhabamsiisna kan jedhan kanaaf. Namni nuu oogu silaa, namni siif jiraatu, namni siif du'u, namni siif qabsaa'u silaa maaliif waraabessi balleessa? Siif mitii silaa? Siif taanaan maaliif galaanicha gogsine dharre? Galaanni jechuun sii beeki. Galaana gogsuu osoo ta'ee salphaa beeki. Galaana hin gogsinu. Kanaaf warri kun as nutti hin deebi'an. Bulchiinsa mataa keenyaa haga tolfannutti waraana hin rakkisiinaa. Waraanni ammayyuu hin guduunfine jenne mitiiree? Guduunfineerraa? Dhadhaan ba'eera? Raasaa jirra miti? Yeroo raasaa jirru kanatti isin jaarsa biyyaa jira, abbaa amantii jira, nama nagaa qabu jira. Maaloo uummata Oroomoo dhiiga ilmaan keessanii isin kee mee ijoollee meeqa wareegame baddaa kanatti? Dhiigni sun sinitti hin dhaga'amu, isin hin mararu. Namni akkam dhugee machaa'ee bahaa gala wal dhorkata abboo. Maali Oromoo saba guddaa kana miti. Akkamitti akkas ta'a? Maaliif ta'a? Dacheen kuni beeki kan nuti irratti jibbamaa jirruu fi dachee badhaatu taadhii kana lalistuu kana ka qonnee irraa nyaanne horree irra yaasne kana dachee kana irra jiraannee akkamittiin uummanni guddaan hammana ga'u kuni maaliif qawween malee hin bullu jettu? Maaliif uleen malee hin bullu jettu? Ta'uu qaba! Ta'uu qaba! Haati hiyyeessaa miidhamuu qabdi? Namni hirkoo hin qabne rakkataan miidhamuu qaba? Abbaa humnaa qofaa ta'uu qabna? Itti maaliif wareegamna ree? Diina maa komanna ofiifuu waliin taanu taanaan, ofiifuu wal hin dhageenyu taanaan. Waraanni kun fagoorraa hin dhufne. Ilmaanuma keessan miixattanii ciniinsifattanii deessani haati hiyyeessaa. Ilmaan kuni roorrootu manaa baase. Kaleessa dhagaa darbachaa ture. Dhagaa darbachuun mootummaan buusu burtukaana yoo ta'e malee jennaan qawwee kaase. Afaan mootummaan sun beekuun dubbisuuf. Kanaaf ijoolleema keessan dandeettii addaa, waraana addaa bakka biraarraa hin finne. Ijoollee kanarraa dhiiga isinii laatte, lafee isinii cabsaa jirti. Waan guddaa biraan eegiina. Hojii itti hin baay'isiina. Badii balleessaan ooliina. Rakkoo hedduun har'a isin himattanii bilisummaa boodayyuu furuun kan rakkisu hedduutu jira. Diinni kuni quurama hedduu uummata kana kan keessa kaa'e waggoota hedduuf. Waggoota hedduuf. Mee masjiida yookaan bataskaana yookaan waldaatu lafa koo irratti ijaarame koottaa irraa naa kaasaa. Dhiiroo hin danda'amaa har'a. Ajandaa akkasii waraanatti hin fidiina. Mee gaafan lafa isatti gurgure waddeessi irra hin jiru, waggaa 20 booddee waddeessa irratti biqile na jalaa hin muriin. Mee rakkoo walxaxaa akkasii qabattanii hin dhufiina. Taabotatu bahaa daandii kanarra waggaa 30 40 bahaa ture amma seerri hin jiru kanaaf taabonni kun asirraa hin bahu narraa kutaa. Wal nu nyaachisu. Bilisummaa booddeeyyuu seera mataasaa danda'e baafannee tolfannarraa ka hafe akka qoosaatti masjiida waggaa 20 30 asirra jiru lafa koorraa naa buqqisi jechuun mee hin danda'amaa dhiiroo? Kanaaf qabsoofne. Rakkoo kana hunda furuu ka danda'u maali? Maali? Bilisoomuu bbo. Rakkoo kana hundumaa furuu ka danda'u bilisoomuu. Sammuun bilisa ba'e, sammuun ofiisaa herreegee, ofiisaa yaadee ofiif hojjetu gaafas seera tolfateetu ijoolleen keessan isin keessaa baate, isin beektani, silmii sana kan hin taane, dhiiga keessan kan hin xuunne, ofii dhiiga kasin liilaattu, gaafa Oromoon aangoo barcuma siyaasaa qabatedha inni kun raawwachuu danda'a waan ta'eef har'amee waliin dhabiina. Waraanni kun yerootti taa'ee rakkoo isinii furu hin qabu. Wareegama kaffalaa jira. Itti guduunfuuf deemuutti jirra. Mee waraana kaleessa as keessatti argitan argaa jirtu warra. Warra kaleessa as keessatti ari'ee harkaan qabee irraa hiikaa ture argaa jirtu. Warra kaleessa peermusii zambiila itti baattanii itti beeloftan argaa jirtu. Hedduun isaa eessa jira? Kufee kuffisaa jira. Eessa? Karra shanan Finfinnee irratti akkuma jenne. Xumuruu qabna moo hin qabnu? Xumuruu qabna. Erga xumuruu qabna ta'e immoo obsii jechuudha. Nun beeka, natti dhaga'ama, namni akkatti bahee galuu dadhabuu. Inni humna qabdu immoo humni kee uummata dadhabaa, jaarsa jaartii kanarratti hin ta'in, eegi, waardiyaa bahii. Fi har'a biyya Tigraay yoo laaltan, loltuu isaanii miti ka biyya eegaa jiru, uummata isaaniitu nama gabroonfatee beeka. Dachii ati irra teessu kana mi'aashee isaantu si caalaa beeka. Ati har'a gabrummaa jalaa ba'uuf hin falmattu, isaan deebi'anii si gabroomsuuf wareegama kaffalaa jiru jechuudha. Falmadhu. Obsi immoo rakkoo iddootti himattu dhabde sana ciniinnadhu. Waggaa dhibba meeqayyuu baannee deemuutti jirra. Yeroo gabaabduu obsa. Bilisa ba'uuf falmadha. Irree tokkoon. Akkasi wayyuu, gaafa sana keessaa baane koottuuti rakkoo yoo lubbuun jiraadhe akkatti furanna gaafu siin furaa jechuudha. Hammasittoo ka furamu jaarsi biyyaa furu, abbaan amantii haa furu. Dadhabaa walitti hin darbiin. Abboo, deemtanii gabaa keessatti mataa waliin booqiina, kun aadaa badaa. Dhiiga waliin dhangalaasiina. Ka diinni dhiiga nu dhangalaasu ni gaha. Injifannoo keenya argame kanatti illee bishaan hin naqiinaa jechuudha. Du'a yoo ta'e Waraana Bilisummaa Oromoo caalaa uummata Oromootu dhumate. Har'as akkasi. Akkasuma akkas miti. Naannoo kanatti wareegama kaffalame yoo lakkoofne, waraana caalaa uummatatu wareegame. Wareegama sana gaa kan nuti bishaanitti naqaa jirru. Wareegama sana gaa kan nuti seerri hin jiru jechaa jirru. Seerri jira. Seera afaaniin dubbannee wal dhageenyu ta'uu qaba malee seera waraanni dhufee qawween nama qajeelchu ta'uu hin qabu. Hubanneerraa. Waraanni dhufee nurraa taa'u. Waraana nurraa kaasu jettanii masjiidatti, bataskaanatti kadhataan jirtanii, maaf ofitti hawwitu, maaf ofitti yaammattu? Rakkoo keessan gola keessatti fura. Iccitiin Oromoo diidan bahiin. Sabni kun saba tokkicha, hiree tokko waliin qabu, aadaa tokko waliin qabu, sirna tokko waliin qabu. Waliin qabna malee waan waliin dhabne iyyuu tokko iyyuu hin qabnu. Wanni walii waliin dhabne immoo bilisummaa. Sanaaf immoo waliin falmachuutti jirra. Hireen keenya iyyuu sana, gabrummaa jalaa ba'uuf. Fagoon laaliina. Beekaa adda iddoo biraarraa kan finnu tokko iyyuu hin jiru. Asuma keessa jira. Uummanni waa hunda of keessaa qabaa jechuudha. Inni piroofeesaraa, inni dooktaraa, inni injiinaraa, inni lawyeraa, abbaan barbaaddeeyyuu as keessaati ba'a. Daa'ima kichuu har'a mana barnootaa jirturraa kaasee haga jaarsa miila sadiin deemeetti. Kabajaa walii kenni Oromoo. Injifannoo kee dabarsee kennuu irratti yeroo hundumaa guduunfaa biraan geessee si harkaan bahiin. Nu harkaan baasiina. Bara dhufaa dabraa goota hin dhabne. Sanaafuu gammachuu qabna, goota qabnaa jenne. Goonni keenya waan itti wareegamedha, guduunfachuu dadhabne. Kanaafuu gaddaa jirraa jenna. Gaddi keenya laphee nu cabsu itti fufuu qabaa? Hin qabu. Keessaa bahuu qabna. Wallaalaan ta'iina. Nuti uummata biyya soorettii qabnu, saba hiyyeessa. Akkasuma akkas miti. Biyyi keenya sooretti, sabni biyya sana jiru, nuti Oromoon immoo hiyyeessa. Kan nu hiyyoomse saamicha. Kan nu hiyyoomse silmii hiddan dhuura keenyaatti maxxanee dhiiga keenya xuuxu sana. Akkam baranne warra nu fedhe. Mee dargaggeessa har'aa, qeerroof qarree har'aa laala. Badaa jirra. Nuti gabrummaan nurra jirtu karaa saasaan duunu qofaa miti. Dhaloota har'aa laalaame. Surreen asirraan gabbu'eera. Asiin kun banaa, harmi mul'ata. Safuu qabdi Oromoon. As jala caatii jira. As jala bishaan haayilaandii jira. As keessa maaltu jira? Sukkaara maalii jira? Dhaloonni kun waa falmachuu hin danda'u. Warri nu butu immoo dhaloonni kun akka akkas ta'u fedhu. Dhaloota mirga ofii falmachuu hin dandeenye, suusii mataasaa gabroonfate. Ofiiyyuu gabroomeera gabrummaa falmachuu hin danda'u dhaloonni akkasii. Yeroo dhaloonni akkas ta'u callisanii ilaalan. Yeroo safuun baddu, aadaan baddu callisanii ilaalan dhaloota akkasii bituun salphaa waan ta'eef. Akkasuma akkas miti. Dhaloota akkasii bituun salphaa waan ta'eef. Iddoo oolu hin beeku, iddoo bulu hin beeku, hin baratu. Namni hin baranne immoo hin jijjiiramu. Namni hin jijjiiramne ammoo waan barbaadu hin beeku. Namni waan barbaadu hin beekne ammoo gatiima xiqqootiin iddoo barbaadanitti waan barbaadan dalagsiisu. Kanaaf gantuu fi yartuu fi ayyaan laallattuun nu keessatti baay'ate jechuudha. Baradhaa. Aadaa deebisaa. Safuu tiksaa. Dadhabaa gargaaraa. Xiqqaa guddisaa. Oromoon aadaan ishee kana kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurra hin bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoon wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabba ba'ee irraan gadee fincaa'e jennaan lolaa fincaan isaatuu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedhan. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo Lataa waan inni jedhe beektu? Woboon har'aan kunii booji'amaa natti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa? Reenjerii jechuun ishee kana uffata kana. Booji'amaa miti woboon har'aa. Ummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Ummata kanatu natti uffise. Booji'amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokko hin fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waa nuun liqeessine waa nuun laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabnu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini ummata Oromoo kan sana immoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa sinii finne. Kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba ni hidhata uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffata. Uffati sunis immoo warshaama mootummaatti oomishiisna. Sinii galee achumaa dhufaa jechuudha. Akkasuma akkas miti. Warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna. Booji'amaa miti nuti. Sammuu booji'amee baretu booji'amaa namaan jedha jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana qabu waraana bilisummaa Oromoo 30,000 hanga 40,000 qabu qawwee gahaa qabu waraana bilisummaa Oromoo ammana ga'u kana qawwee irraa hiiksise Uummanni miiliyoona 3 nu booji'e. Sammuu sanatu jira har'ayyuu. Dhaloonni har'aa garuu sanaaf hin jiru. Goleen Oromiyaa hundiyyuu waraana bilisummaa Oromooti qaba. Gatiin nurra hin jiru nuti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'aa immoo akka kaleessaa injiraana'ee, cinaa'ee, xuraa'ee, shamee ka deemu miti. Uummata kana qaba. Sintu jiraaf uffannee deemna, sintu jiraaf nyaannee deemna, sintu jiraaf hidhannee deemna, eenyuyyuu nun boojine, gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru jechuudha. Gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru. Gatiin biyyaas haa ta'u, gatiin nama dhuunfaas haa ta'u, gatiin saba kamiituu nurra hin jiru. Hiikkannee irraa hidhachuu beekna. Dhaloota akkasiitu dhalate. Dhaloota sana hin beekani warri har'a waraanni kun eessaa fidee meeshaa akkasii baatee deema, waraanni kun eessaa fidee nyaataa eessaa dhugaa nutoo dur idda mukaa ija mukaa nyaannee jiraanne. Uummanni kun maal hojjechuutti jira? Maaliif wareegamuutti jira? Uummanni kun osoo akkasitti nu waliin hin jiru ta'e nutis hin jirru. Maaliif galaanni kun haa gogugu jechuutti jirama? Wareegama isin kaffaltantu qurxummiif galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Har'a immoo guyyaa 15f isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf si immoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaa irra jirtuu fi wanni lafarra jirtu gargar. Hin sarmamnu, hin fudhannu, hin dhumanna malee. Gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona, lafa onaa irraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti jechuudha. Ni injifanna. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekaan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa, malaa, maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kanaa dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna, dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a. yookaan ammoo bilisan si baasa. Kanuma. Hin jiru harka kennuu. Xiqqaa guddisaa. Oromoon aadaan ishee kana kanaan beekamti. Kun yoo walitti dhufe gabrummaan nurra hin bultu. Abbootiin keenya kaleessa qabsoon bilisummaa Oromoo qawwee kaasuu miti. Oromoon wal ta'ee afaan tokko dubbatee walii galee tabba ba'ee irraan gadee fincaa'e ennaan lolaa fincaan isaatuu galaana ta'ee diina fuudhee deemaa jedhan. Loluuyyuu nun barbaachisu beeki yoo harka wal qabannee walii galle. Woboo qabdu har'a. Woboon har'aa woboo kaleessaa irraa adda. Leencoo Lataa waan inni jedhe beektu? Woboon har'aan kunii booji'amaa natti fakkaataa jedhe. Maalii jennaani eessaa fidee reenjerii amma kanaa uffatee deemaa? Reenjerii jechuun ishee kana uffata kana. Booji'amaa miti woboon har'aa. Ummata galaana kana keessa dhaabbata dachee taadhii badhaatuu lalistuu kanarra jira sammuu ittiin itti fayyadamu qaba. Ummata kanatu natti uffise. Booji'amaa miti. Oromootti idaa yookaan gatii tokko hin fuune waraanni bilisummaa Oromoo biyyi kamiyyuu sabni kamiyyuu waa nuun liqeessine waa nuun laanne gaafa bilisa baane idaa tokkoyyuu hin qabnu. Idaa namni nurraa qabu gatii namni nurraa qabu sini uummata Oromoo kan sanammoo wareegama lubbuu sinii kennineetu bilisummaa sinii finne. Kanaachi waraanni bilisummaa Oromoo har'a meeshaa eenyuyyuu hin hidhanne ni qaba ni hidhata uffata eenyuyyuu hin qabnes ni dhuffata. Uffati sunis immoo warshaama mootummaatti oomishiisna. Sinii galee achumaa dhufaa jechuudha. Akkasuma akkas miti. Warshuma isaatti oomishna achumaatti uffanna. Booji'amaa miti nuti. Sammuu booji'amee bareetu booji'amaa namaan jedhaa jechuudha. Sammuu kaleessa uummata galaana qabu waraana bilisummaa Oromoo 30,000 hanga 40,000 qabu. Qawwee gahaa qabu. Waraana bilisummaa Oromoo ammana ga'u kana qawwee irraa hiiksise Ummanni miiliyoona 3 nu booji'e. Sammuu sanatu jira har'ayyuu. Dhaloonni har'aa garuu sanaaf hin jiru. Goleen Oromiyaa hundiyyuu waraana bilisummaa Oromooti qaba. Gatiin nurra hin jiru nuti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'aa immoo akka kaleessaa injiraana'ee, cinaa'ee, xuraa'ee, shamee ka deemu miti. Ummata kana qaba. Sintu jiraaf uffannee deemna, sintu jiraaf nyaannee deemna, sintu jiraaf hidhannee deemna, eenyuyyuu nun boojine, gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru jechuudha. Gatiin tokkoyyuu nurra hin jiru. Gatiin biyyaas haa ta'u, gatiin nama dhuunfaas haa ta'u, gatiin saba kamiitu nurra hin jiru. Hiikkannee irraa hidhachuu beekna. Dhaloota akkasiitu dhalate. Dhaloota sana hin beekani warri har'a waraanni kun eessaa fidee meeshaa akkasii baatee deema, waraanni kun eessaa fidee nyaataa eessaa dhugaa nutoo dur idda mukaa ija mukaa nyaannee jiraanne. Uummanni kun maal hojjechuutti jira? Maaliif wareegamuutti jira? Uummanni kun osoo akkasitti nu waliin hin jiru ta'e nutis hin jirru. Maaliif galaanni kun haa gogugu jechuutti jirama? Wareegama isin kaffaltantu qurxummiif galaana kanatu gargar ba'uu didee sagantichi ammas ittuma jira. Har'a immoo guyyaa 15f isa xumuraa waraana bilisummaa Oromoo daaraa botoroo goonaa jedhanii socho'aatti jiru. Anaaf si immoo as teenye dhiichisaatti jirra. Wanni miidiyaarra jirtuu fi wanni lafarra jirtu gargar. Hin sarmamnu, hin fudhannu, hin dhumanna malee. Gaafa dhumanne immoo dacheen kun ona, lafa onaa irraa immoo waan barbaadan dalaguu danda'u jechuudha. Hanga uummanni Oromoo dachee kanarra jiru garuu qabsoon bilisummaa Oromoo hin booji'amtu, harka hin laattu, hin jilbeenfattu, ni injifatti jechuudha. Ni injifanna. Tapha siyaasaa ilmaan Oromoo beekaan Oromoo hedduun kaleessa goyyomfame jaarsummaa, mala, maaloo waraanni bilisummaa Oromoo har'a hanga qeensa xurii qeensa kiyyaa kanaa dhimma Oromoo irratti waa sharafamte jennaan hin fudhannu. Dhibba barbaanna, dhibba argannaan immoo duubatti hin jennu jechuudha. Kanaaf hanga bilisa sin baasnutti ani yookaan nan du'a yookaan ammoo bilisan si baasa. Kanuma. Hin jiru harka kennuu. Uummata akkasii qabadhee saba akkasii keessaa dhaladhee saba lola keessatti dhaabbatee buna namaa buusu keessaa dhaladhee harka kennachuun fafaa jechuudha. Kaleessa taatee dabarteetti irraa baranneerra. Namni irraanfatu irraanfateera. Abbaan eele madaa'e godaannisni sun jira moo hin jiru? Inni madeesse irraanfatus inni madaa'e godaannisicha argaa jiraata. Hedduu gowwomneerra. Amma Huuba qoonqoo taanee itti rakkanneerra. Gadi nun luqimsanii rakkoo. Ol nun tufanii rakkoo. Maal barbaanna? Bilisummaa. Hanga sana arginutti asuma teenya. Gootonni keenya har'a yaadataa jirru kaleessa waa hedduu jechaa turan. Sana keessaa tokko qabsoon bilisummaa Oromoo bofa hudduu seente. Harkisan hin citti, gadhiisan hin lixxi, lachuu rakkoo. Qabsoon bilisummaa Oromoo wanni isaan kaleessa dubbatan sun ta'aa jirti jechuudha. Oromoon galaana irra dhangalaana sanaaf qophaa'ee jechuudha. Yeroo hundumaa harka duwwaa dhumachuun hin taaneefi qawwee hiikkannee lolaa jirra. Qawweetiin lollee itti dhiyaannee gaafa marsinu immoo galaana kana irra dhangalaasna qophaa'e. Galaanni sun immoo waamicha goona uummata keenyaaf. Yeroo isaa eegnee. Mootummaan abbaa irree Itoophiyaa keessa jiruu fi sabni saba Itoophiyaa keessatti saba cunqurfachuu bare har'a itti jiru hunduma isaa beekna, ajandaa laachaafii deemna, gaafa bira geenyee guduunfuuf jennu galaanicha irra dhangalaasna jechuudha. In dhangala'a immoo. Yeroo barbaannetti duulli amma guyyaa 15tti wbo finnaa maalii jedhani suni waraana irraa ta'e ka mootummaa sana ka harka kennataa oolu ka hamileeni garaachatti achi keessatti deebi'e qawwee lafarra gototaa jiru ittiin ol kaasu hin jiru lafarra. Anaaf siitu as jira, laficha anaaf sii beeka. Namni bosona keessa jiru tokko iyyuu hin jiru. Eebila 15 har'aasitti bara dhufu handhuura keenya Finfinneetti. Yoo ga'uu dides bilisummaa fiduu yoon dadhabe du'uun dadhabu saba kanaaf. Duuti immoo herreega hin qabdu. Asiin kufii achiin kufii hin qabdu gaafa dhufte iddoo dhuftetti lubbuu sana qusachuu waraana bilisummaa Oromoo bira hin jiru. Magaala kana tiksuuf jecha dheengadduma goonni kufeera. Ni tiksina, dhiigaan tiksina. Dhiigaan tiksuu qofaa miti immoo ni goolabna. Goolabuu jalatti garuu galaanni uummataas nu waliin dhangala'uu qaba. Hammasitti jabaadhaa wbo jabeessaa. Hidhachiisaa, irroomsaa, eebbisaa, bobbaasaa jechuudha. Warri isin bobbaastan immoo har'a karra shanan irraa lolaa jira. Asii ka'e galata qabdu. Galata waliin gashinuufi hin geenye yeroon isaa malee. Keessumaa uummanni naannoo kanaa akkatti jiraachistan sintu beeka. Akkatti asii biqilee bobba'ee golee Oromiyaa hunda sukkaara ta'ee dhamdhamamaa jira waraanni asii socho'e sun. Sintu bobbaafate ijoollee keessani. Kaleessa duuneerra. Yeroo kaleessa du'aa turre Wallaggi maal ta'ee jedhan. Wallaggi homaa hin taane bo ilmaan isaatiin torban tokko bulee mi'aa ishee arge. Nagaan bahee galuu arge. Ofiin of ta'ee bilisa ta'ee jiraachuun maal akka taate arge ni dhamdhame. Abbaa isaa hayyee sukkaara dhamdhama jettanii? Mi'aa ishee beeka beeki. Harkaa fuudhan jennaan sukkaaraaf dhaqee du'e. Gootaa jechuu saba isaaf. Akkas moo akkas miti? Saba isaaf goota. Deebi'ee sukkaarittii nyaachuuf deeme beeki. Ati immoo sukkaara isa si keessaa oomishamaa jiruuf hin duutu yoo taate sabni akkasii hin jiraatiin iyyuu lafarra. Amantii kamiin iyyuu waaqni kamiyyuu waaqi tokkichuma amantii gargar. Sabni mirga isaaf hin falmanne eebba iyyuu hin qabu waaqa biratti jechuudha. Warri nu gabroomse iyyuu nutti deebi'uuf falmiirra jira har'a. Nuti immoo warri gabrummaa jirru, warri dhukkubicha abiddichi nu keessa jirru nu gubaa jiru kuni akkamitti rafnee bulla? Rafnee buluu hin qabnu. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaan deemuu jira. Beekaa qaba, loltuu qaba, injinara qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo hooggana qaba. Beekaa fakkaatee inni sila isinitti hime gogaa hoolaa uffatu yeeyyii hedduun waraanni bilisummaa Oromoo ni faca'a, hin faca'u. Hin faca'u. Eessattuu faca'uu hin danda'u waraanni bilisummaa Oromoo. Ajandaa namaa kennuu danda'u dirree irraa kaaseetu kenna. Warri akkas jedhu suni Warra waraanni bilisummaa Oromoo akka inni hin guddanne, akka inni hin banne gidduu sanatti ittiin sinsaaman daldala tolfatantu sana jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo jiraachuu qaba, jiraatee guddachuu qaba, guddatee lolachuu qaba, lolee bilisa sin baasuu qaba. Sana ta'uu baannaan sababa waraana bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo baduurra waraanni bilisummaa Oromoo baduu wayyaa. Sababa keenya sin baduurra nuti baduu wayya. An kanaachi waraanni kun akka hin banne, akka hin jiraanne gidduu kanatti ka ittiin saaman ta'uu hin qabu. Yeroo hedduu warri hoogganan qabdani maa sagantaan jiru dirreema jira, dirreema irraa kennama. Oromoon har'a akka kaleessaatti iyyaa hin jiru. Tolas du'aa hin jiru. Hojii manaas namaa kenna, hin fudhatummoo. Iddoo barbaachisuttis ni ajjeesa. Du'uu mannaa. Yoo nagaan jiraate waliin jiraachuun danda'ama ta'e immoo sabni akka Oromoo nagaan hin jiru. Addunyaa kanarra Oromoo jechuun nagaa jechuudha. Nagaa kana uummata fuulli isaa gammachuu qabu, ilmaan isaa kanarraa waa dhaga'uuf aduu kana keessa dhaabbataa jiru kana nagaa isaa ka booressutu dhufa kun. Kana ofirraa ittisuuf jecha duulaa akka weennii inni muka kanarra jiru yoo argitan foon isaa nyaattu ni ajjeesa immoo namni maaliif faachoo isaaf bareedaa jechuudha. Nu faachoo keenyaaf du'aa jira. Sun immoo dachee kana dachee magariisa kanaa jechuudha. Ni kenninaa dachee magariisa kana? Hin kenninu. Dadhabdanii aduun isinitti bahe nan gabaabsa. Fagoon eegiinaa seera biraa, nama biraa, beekaa biraa, bakka biraa irraa dhufee rakkoo keenya furaan eegiinaa. Beekaan isin keessa jira, jaarsi isin keessa jira. Rakkoo keessan waliif obsa, wal dandahaa, namni wal hin ajjeesiin. Rakkoo daangaa, rakkoo maallaqa walii liqeessuu sanaa walitti hin bu'iinaa. Obsaa. Isa harkaan qabne xumuranna. Isa raasaa jirru kana keessaa dhadhaa baafna dura. Kanaaf obsi. Oromoo. Saba guddaa. Sabni guddaa hangana ga'u kuni saba bicuutiin baraa dhufaa dabraa gabroomfame. Har'a dhaloonni tapha sana harkaa qabdutu dhalateera. Tapha kamuu yoo taphatani, haqaaqama siyaasaa meeqaanuu yoo gad dhufani, hin jiru har'a. Hin jiru. Gowwomuun Oromoo bira hin jiraatu. Gowwoomuu wanni jedhu nu bira hin jiru. Waraanni Bilisummaa Oromoo dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti eenyu waliin iyyuu waan sharafamtu irratti marii tokko iyyuu hin qabaatu. Kanaaf akkuman sila jedhe hanga xurii qeensaa illee waan taatu dhimma Oromoo sharafuuf qawwee hidhannee lola irra hin jirru. Dhimma Oromoo dhibbaa dhibbatti galmaan ni geenya. Ka galmaan gahuu danda'u immoo Waraana Bilisummaa Oromooti. Waraanni Bilisummaa Oromoo har'a Jeneraala lolaati, boru immoo Ministeera nagaati jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo dhukaasuu malee siyaasa hin danda'u maal maal jettee tokko tokko ka deemtu jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo kan kaleessa siyaasa dabballeen qaadireen kutaa 5 6 hin baranne dooktara piroofeesara keenya micciiraa oolteyyuu har'a micciireetu bakka itti galchaa jira. Kanaaf har'a jeneraala lolaati, boru ministeera nagaati. Fagoorraan dhufuu jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo hojiin isaa kanuma Waraana Bilisummaa Oromoo qofa, waamamni isaa immoo uummata Oromoo galaana kanaa qofa jechuudha. Eenyuufuu waamama hin qabnu, eenyuufuu hin owwaannu, uummata keenyaaf owaanna, ka nu gaggeessu, ka nu qajeelchu, ajandaa hojiis ka harkaa qabnu eenyuyyuu nutti hin kennu, ofii dirreerraati of biraa qabna. Kanaaf garii gariin siyaasa hin dandeessan dhukaasuu malee yoo jedhani, Siyaasa hin dandeenyu yoo ta'e immoo yeroo harka nama haqaaqanii qawwee namarraa hiikan sanuu qawwee lola keessatti osoo hin taane dirree nagaa irratti akkamiin oolfanne ree? Jira jechuu beekichi asuma keessa uummata Oromoo keessaa jechuudha. Shakkii irraan qabaatanii ijoollee kee kaleessa dhagaa darbattu sanarraa istiraateejii qabsoo jijjiirteetti dhagaa darbachuu irraa gara qawwee dhukaasuutti. Qawwee dhukaastee gaafa xumurtu jeneraalli sun immoo Oromoo gara ministeera bulchiinsa seeraa isa uummanni sirna gadaa ittiin bulu Oromoof diriirsuuf qophii jechuu Waraanni Bilisummaa Oromoo. Fagoorraa hin dhufu. Fagoon jiru. Fagoon laalii. Har'a rakkoo qabdu, rakkoo keessan namni isinii furuu dadhabuun nama gaddisiisa. Sana kagoon immoo sila isinitti himeera, dubbii xumuraa. Arba lamatu wal lolaa jira, gidduutti margi miidhama waan ta'eef lola ari'uuf baqachuu gidduu kanatti ummati bulchiinsa lafa qabatee rakkoo isaa furu hin qabu, ofii duuchadha. Wali dhageessanii? Yoo inni tokko balleesse tokko immoo dhiisi jechuun maali? Hin jiru. Qeerroon Bilisummaa Oromoo uummata Oromoo kana hin darariina. Uummanni Oromoo galaanni kuni gaafa dallane mootummaa miti, riphee lolaarras dhangala'uu ni danda'a, ni beennaa jechuu. Gaafa uummati keenya nutti dallane, nu balaaleffate, ka qabsoo dhiisu jalqaba anaa jechuu. Uummata waliin lolan qoona. Uummati akka Lammaa Magarsaa jedhe sana osoo hin taane isum dhugaa gooftaadha jechuu. Isa siyaasaaf jedhan osoo hin taane isa dhugaa gooftaa. Waan hanga funyaanitti hidhate kamuu dura dhaabbatee xiiqii qabatee yoo lole baay'ee du'uu danda'a. Baay'ee hidhamuu danda'a. Baay'ee miidhamuu danda'a. Xiiqii qabatee wal ta'ee dhaabbate jennaan garuu ni injifata xumura irratti uummati. Kanaaf uummata lolan. Waraanni yoo isinitti balleessa ta'e, fagoorraa dhufne, ijoollee keessan dandeettii addaa hin qabu. Manuma barnootaa ture kaleessa. Ni dogoggora. Dheebuu qaba, beela qaba. Jaalasaa kaleessa caa tokko jala taa'anii waliin Oromiyaa bilisoomte arguuf qabsoo gaggeessna jedhetu jalaa kufeera ta'a. Dallanee sitti dhufa. Garaa booraa hedduu qaba waraanni. Ibidda keessa oolla. Waan nama aarsu hedduu jira. Waan si gaddisiisu hedduu jira. Jaala kee ammuma waliin dhaabbattee waliin dhukaasaa turtetti si biraa kufa. Awwaaltee bira dabarta. Dadhabdee reeffa isaa allaattiin sooratti. Yeroo kana dallansuu addaa, miira addaa keessa isaa jiru waatti dubbattee si keessummeessuu dadhabuu danda'a. Sanatti aarta. Akkam jetteetti aarta? Amma itti aartee eger immoo hin jiru yuunnu. Sin hin gaddisiisu? Amma natti aartee bor ganama immoo kufee koo dhageessa. Akkuma natti aartetti itoo araara hin buusiin akka wal lolletti yoon kufe sin hin gaddisiisu? Kanaaf waraana keessanitti hin aariinaa, dandahaa. Dandeessaniittuu. Bara dheeraa dandeessanii. Dubbii hantuutaa nun taasisinaa. Deessee deessee eegeen geesse maal jette? Wiicattee jedhani. Akkas hin ta'iinaa. Deenyeerraa finnee firii isaatti bahuuf jirra, yeroo akkasiitti hin nuffiinaa. Waraanni keessan sin qofaa qaba. Sinitti himeera, gatiin nama tokkooyyuu nurra hin jiru. Gatiin nurra jiru gatii Oromoo qofa. Isa immoo wareegama lubbuu kaffallee kafalla malee waan finnee isinii kaffallu hin jiru. Sun immoo bilisummaa. Kanarraa kaafe gatiin ofitti fuune tokkoyyuu hin jiru. Santu nu jiraachisuutti jira. Nutti deegdani, nutti eeltani, nutti beeloftani, daa'ima keessantu hagabe, kiisii keessantu qullaa ta'e, gumbii keessantu one. Sana nin beeka, hin dhoksine. Ammoo danda'aa kaa. Yoo galaanni kuniif qurxummiin kun gargar ba'e nuufis siniifis hin ta'u jechuu. Warra silmii sana hidda handhuuraatti maxxanee dhiiga xuuxuu barate sanatu deebi'a. Nuti filmaata hin qabnu, filannoos hin qabnu, filannoon keenyi qawwee. Ni didan waan ta'eef. Kanaaf warri filmaata gaggeessinaa maaloo jettanii durgoo birrii shantamaa bartan kun nurraa dhaabaa jechuudha. Walitti nun buusiinaa. Filmaanni keenyi bilisummaa dhugaa fidu. Filmaata filannoo aangoo barcuma siyaasaa sobaarra nama tursiisuuf gaggeeffamtu bara baraan achii gaggeessanii ka'anii immoo korojoon hatameera jedhanii daa'imni kichuuni daandii irratti dhiigni dhangala'u naannoo Oromiyaa keessatti tasumaa hin gaggeeffamu. Kun ejjennoo Waraana Bilisummaa Oromooti. Filmaanni hin jiru. Ni didame, nagaatu didame, nutti qoosame jechuudha. Nagaa buusna. Dhimma Oromoo irratti karaa nagaa haasofna. Oromoon bilisummaa barbaada. Bilisummaa sobaa miti, fakkeessii miti. Bilisummaa ishee dhugaa barbaada. Bilisummaa dhugaa ilmi namaa, ilmi Oromoo fi namni Oromiyaa keessa jiru, haati dhiiraa qophaa ishee bosona keessa deemtee qoraan funaantee bir'annaa tokko malee galtu, ijoolleen mana barnootaa dhaqxee sesseeqaa deebitu malee. Isa mana barnootaa dhaqanii galgala immoo reeffi sanduuqaan nuu deebi'u miti. Bilisummaa akkasii hin barbaannu. Bilisummaan nuti barbaannu waraanni waraana uummataa ta'ee bosona waraanni jiru keessatti hurraa funaanuu yoo deemte waraana kee ta'uusaa amantee bakka sanatti homtuu akka sitti hin buune, sin tuqne hubattee nagayummaan sitti dhagahame sana bilisummaa jechuun sana waraana uummataa jechuun. Waraanni bilisummaa Oromoo bosona qabatee keessa jiru ennaa deemtanii irraa funaantan sodaan sinitti dhagahama. Sinitti dhagahama. Uummata Oromoo hin dhoksiin. Nuti isa akka kaadiree dubbadhu jedhanii kaanii booddee immoo dudduubbee isaa waa jiraa jedhan miti. Eegeen namatti hin jiru. Eegee fixateera. Eegeen jaldeessa qofaatti jira jechuudha. Dudduubbee keessa waa jira jennee hin gaafannu. Rakkoo isinitti uumneerra taanaan ifaan ifatti dubbadhaa. Waraana uummataati nuti. Waraana bilisummaa Oromooti. Ka bilisummaa Oromoof falmu, ka hegeree Oromiyaaf falmu. Bakka nuti jirru nagaatu jira. Bakka nuti jirrutti yeroo sochootani akka barbaaddanitti dha deemtu. Eessa deemtaa namni si gaafatu hin jiru. Dachee kana irratti dhalatte handhuura keetu asirratti awwaalame. Kanaafuu dachee kana irratti eessa geessee as geessee Harargee geessee Walloo, Shawaa, Wallaggaa, Arsii, Baalee, Booranaa, Gujii, Matakkal namni si gaafatu hin jiru. Oromiyaan dacheen bal'oon kun kan saba Oromoo irra qubatee jiruuti. Sabaaf sablammii hiree Oromoo qabu akka seera Oromootti irra buluuti. Kanaaf bilisummaa dhugaa akkasii barbaanna. Bilisummaan kun sharafame jennaan qawwee kaasne. Kanaafuu dhukaasni gaafa jalqabaa Elemoo Qilxuu kun sagalee bilisummaa Oromooti jedhee Carcar Xirrootti dhukaasee har'a goota akkasii yaadannuu suni hanga sagaleen bilisummaa Oromoo goolabamteetti dhukaasni bilisummaa Oromoof afaan qawwee wbo keessaa baatu xumuramteetti. Alaabaan Oromoo moggaa lamaa diimtuu gidduun magariisaa handhuurri ishee odaa aduun keessaan iftu urjiin diimtuun qara shanii irraan gaatee mul'attu handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti balaliitee alaabaa Oromoo jedhee Oromoon faarfatuutti dhukaasni qawwee Waraana Bilisummaa Oromoo keessaa baatu golee Oromiyaa hunda keessatti akkuma amma itti jirtu itti fufti. Kana immoo eenyuyyuu dhaabu hin danda'u jechuudha. Nam tokko nam tokko galaanni kan dhaabuu hin danda'u. Qabsoon kaleessa injiraanofnee, cinoofnee, ija mukaa hidda mukaa nyaannee gammoojjii Oromiyaa keessatti uummata Oromoo miti bineensi Oromooyyuu osoo nun argiin, bineensi dachee Oromiyaa irraayyuu otoo nun awwaaliin du'aa turre har'aa golee Oromiyaa mara wal gaheera jechuudha. Iddoo hafe hin qabu. Akkuma akkasaatti harka harkasaatti. Uummanni guddaan ammana gahuu sabni galaanni kun ammoo waraana kanaa oliitu isa barbaachisa. Goota nu barbaachisa. Goota sana haati gootaa deessee gumaachiteetti. Itti bobbaafna, itti leenjisna, itti hidhachiifna, ni lolla, galmaan ni geenya jechuudha. Wanni duuba nu deebisu humni qawwee tokkoyyuu hin jiru. Har'a mootummaan hin jiru. Mootummaan jiru olola qofa. Raafameera. Abbaa fe'etu immoo raasaa jira. Itoophiyaan kaleessa waraanni ishii waraana guddaa addunyaan kun quba qabdu waraanni bilisummaa Oromoo boxoboxee raasee raasee lolee lolee akka inni kijibaa ta'e kijibaa of tuulaa ta'e saaxileera jechuudha. Ari'anii irraa hiikuun salphaarra. Garaasaas onneesaas beekaa jechuu waraanni bilisummaa Oromoo. Lolli Tigraay keessatti torbee lamaan dhumate. Oromiyaa keessatti hin dhumanne ammayyuu. Waraanni Bilisummaa Oromoo motora handhuura hidda lolaa mootummoonni Habashaa bara baraan ittiin malanii sobanii of tuulanii deemani hidda ishee qabatee jira. Gadi dhiisuuf immoo hin jiru. Hanga kututti yeroo kutu sana immoo Oromiyaatu bilisa ba'a. Gaafas immoo akka abbaa barbaadde akka barbaaddetti buluu ni dandeessaa jechuudha. An gaafas yoon barbaade qotee yoon barbaade hatee dhimma keessan na jiraachistan. Har'a qabeenya horadhe hin qabu. An qabeenyi kiyya uummata Oromooti. Waraanni Bilisummaa Oromoo qabeenyi isaa saba Oromooti. Sabicha galaanicha ka tuffatame. Kan tuffatamne ammoo dachee keenyaafi. Nu xiqqeessanii, barnoota nu dhorkatanii, doofaa nu taasisanii, saamicha, Dachee badhaatuu kanaa abbaan fe'e ija itti babaasu sanaatu kanaan nu ga'e. Waraanni Bilisummaa Oromoo immoo otoo ijji isaa arguu harmeen kiyya, abbaan kiyya hin saamamu. Qabsoo sana keessatti wareegama barbaachisu ni kafala. Oromiyaa bilisa taate saba Oromoo bilisa ta'eef ni ijaarra jechuudha. Kanaaf of qopheessi Oromoon. Yoomiyyuu taanaan goota qabda taanaan kabajaa qabda. Keessumaa Itoophiyaa keessatti biyya qawween malee kabaja hin qabne keessatti qawwee nu barbaachisa. Warri dogoggoree qawwee nu hiikkachiise ni gaddinaafi har'a isaaniifu. Bakka isaan jiran waliin beekna. Beekumsi siyaasaa, dogoggorri siyaasaa akkasiitu kanaan nu ga'e waan ta'eef. Ibiddi suni nu laballabeera, qawwee kumaatamaan nu hiikkachiiseera. Itti cichee warri hafe immoo warra kana kumaatamaan deebisee hidhachiiseera irraa hiikee. Ammoo quba keenyatu madaa'e. Madaa'ee ajaa'e. Hin kunnu, hin gannu. Isaaniifis ni falmanna. Nam tokko tokkeef osoo hin taane sirni isaan hidhe bakkaa ka'ee akka isaanis bilisa bahaniif falmannaafi jechuudha. Sirna isaan hidhetu bakkaa ka'uu qaba malee namni tokkittiin har'a hiikuuf nuti dhiiga kaffallu namichi boris ni hidhama. Sirnicha nama hidhutu achuma jira. Har'a si baasaa bor si hidha. Kanaafuu nam tokko tokkoof miti wareegama kan kaffallu nama miiliyoona 50f sanaa oliiti. Ka kumaatamaan hidhamee mana hidhaa jiruuti. Sirna nama ejjennaa siyaasaa, ilaalcha siyaasaa of danda'e mataasaa itti amane qabu hidhu bakkaa kaasu. Dhalli namaa wal qixa. Uumaan wal qixa nu uume. Dandeettiin, hojjaan, hojii wal caaluu dandeenya. Bilisa taanee dhalanne, bilisa taanee jiraanna, bilisuma taanee dabarra. Yoo sana dhabne ammoo bilisoomuu baannus gabrummaa didannee gabrummaa falmachaa dachee kanarraa dhabamna. Kan kanarraa hafe bilisummaa Waaqi ganama nuu kenne gabrummaan jijjiirre ameen jennee jala hin bullu. Jala hin bullu. Jala bulaa jirtuu? Osoo jala bulaa jirtu ta'e amma yoona gurra qabattanii nutti iyyitu, nutis as hin dhaabbannu. Uummata loluu hin dandeenyu waan ta'eef hin lollu uummata. Uummata keenya hin lollu. Uummata didaa. Uummata waan barbaadu beeku. Didaan kun ammoo didee golee Oromiyaa hundatti tamsaaseera. Qaanqeen asii mul'atte Oromiyaa hunda keessatti guca taatee ifte, sintu itti afuufaa ture. Angaateettii jechuudha. Hedduun ammoo bakka hedduu taatee itti afuufaa turan isaanis. Isaan immoo itti bubbisiisaa turan akka inni dhaamu. Sin suuta. Suuta akka isheen wal qabattee ibidda taatee golee Oromiyaa hundatti guca taatee iftutti afuuftan. Gariin ammoo akka isheen asii baatee bakka adda addaa nama hin tuttuqne asumatti dhaamsuuf akkuma amma duula guyyaa 15 wbo bakkaa kaasnaa jedhamu sana. Duulli guyyaa 15, 15tti deemee iyyuu hin fixatu iddoo ani jiru gahuuf. Gaafa as gahe immoo bututa kanatu irraa hiikaa jechuu. Achi hoo Waraanni Bilisummaa Oromoo ni lola, ni ajjeesa, Qeerroon Bilisummaa Oromoo immoo diina kufe irraa hiike hidhata jechuudha. Kanaaf qophii Qeerroon Bilisummaa Oromoo. Waraanni Bilisummaa Oromoo diina ni lola, kuffisee bira darba. Qarreef qeerroon, shamarraan, dargaggoon Oromoo irraa hiikii hidhadhu. Dhimma qawwee irratti. Qawwee isinitti himee ture. Ummatni keenyi akka bittaaf ta'uttidha. Akka bittaa cunqursaaf ta'uttidha, gabroomfamee bara dheeraa akka turuttidha irratti hojjetame. Qawwee argattan jennaan, hafuura baafattan jennaan, haaloo isa birrii 100 liqeessiteefii waggaa 20 har'aa si dhowwatee taa'u dhaqxee pal! Dhiiroo! Silaa qawween suni yoona kana siniin ittisa ture. Ani as keessa, waraanni kun as keessa dhaabbatu, lafa qawwee hin qabne, lafa wbo hin qabne, lafa roorroon itti hammaatte, lafa cunqursaan itti hammaatte achii lolanna turre. Akkas hin godhiina. Qawwee dhabadha gabroomne, qawweetu nu cabse, qawween keessaa baane jechaa jirra. Qawwee akka hin taanetti dhimma itti hin bahiina. Qawwee isinitti hidhame har'a sabni biraa waan inni jechaa jiru beektu. Sabni abbaa fe'eeyyuu garuu ni dubbata malee Oromootti akka kaleessaa roorrisee ajandaa nuu kennee hin bulu, ajandaa laannaafii nutis. Yoo waliin jiraachuu ta'e hin jiraanna. Waliin hin jiraannu taanaan immoo ollaa gaarii akka taanutti hojjenna. Yoo ollaa gaarii hin taanu ta'e immoo balbala keenya akkaataatti cufachuu dandeenyutti hojjenna. Sanaafis of qopheessi. Oromoon har'a dirqama hojii manaa itti kennanii fudhachuu hin qabu. Akka inni hin fudhanne immoo waardiyaa isaatu jira Waraana Bilisummaa Oromoo. Tapha kamuu keessatti Waraanni Bilisummaa Oromoo haqaaqamee Haqa Oroomoo dabarsee hin kennu. Haqaaqees haqa namaa hin fudhatu. Haqa ofiif immoo ni dhaabbata waardiyaa. Qawween sinitti kenname hedduun ittiin wal ajjeesuuf maaf dhimma itti baatu? Hin godhiinaa sana ittiin of eeguudha qabdan. Ittiin of tiksuudha qabdan. Har'as qawween ni jira. Walitti hidhuu sodaanna. Akka tokkotti fudhattee diinatti galta. Dhaabbadhuutii falmadhu boottiin qawwee dhiigaan hiikanii lafa nagaa irratti geessitee namatti hin kenniin. Qawwee ka sirraa hiikani yoo dadhabamee itti wareegamte reeffa kee irraa fudhatani. Kanaachi lafa nagaa irratti qawwee hin kenniin. Ni lolla borus. Ni hiikama. Qeerroon hidhadhu. Roorroo qoladhu. Uummata ittiin hin dararin. Warri mana manarra deemtanii uummata keessumaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo ittiin xureessitanii uummata kana dadhabsiistan, nuffisiistan, hiraarsitani irraa dhaabbadhaa. Uleen hin buliina, jechaan bulaa. Godhii hin godhiiniin bulaa. Dheekkamsa hamaa waraana irraa hin barbaadiina. Uummanni kuni uummata gadadoo deegni gabrummaa roorroon bara dheeraa mana irratti ijaarrattee rakkoo meeqa keessatti jilgeenfatee siniin guddifate. Maatii keessan deebitanii hin darariinaa jechuu qeerroon. Qeerroon bilisummaa Oromoo inni kaleessaa caasaa kaleessaa deebisii ijaari, lafa hidhi, saba gargaari, Oromoo rakkoo keessaa baasi. Ba'aa wal gargaari, rakkoo walii furi, qaawwa jirtu duuchi. Qaawwa diinni barbaadee nu seenuu hulluuquuf jiru isin immoo balbala gootanii hin baniina. Rakkootti diinni nu seenuu lolaan miti yeroo hundumaayyuu. Edda lafti nagaa ta'ee yeroo diinni as keessaa buqqa'u namni wal dadhabu wal hin dadhabiina. Ammas irra deebi'een siniin jedha wal hin dadhabiina. Qeerroon bilisummaa Oroomoo rakkoo jaarsaaf jaartii nama dadhabaa furuuf jettanii nama sana hin hiraarsiina. Dhugaan ilmoo Waaqaati. Sabni kun immoo dhugaa sana qaba. Sabni kun saba Waaqaati jechuu. Saba Waaqaa kanatti hin darbiina. Namni gaafa dhugaa dabse du'a hamaa du'a. Dhugaa hin dabsiin. Dhugaan haa jiraatu. Dhugaan erga ilmoo Waaqaa ta'e isumaaf haa galu. Sabni saba Waaqaa edda ta'e cubbuun itti darbame suni nu gaafata. Cubbuutti hin darbiina. Waraanni Bilisummaa Oromoo yoo isin gaddisiiseera ta'e har'a guyyaa gootota Oromoo, guyyaa wareegamaa, guyyaa lafee, guyyaa dhiigaa, guyyaa lubbuu kanatti nu of qalcha. Tokko tokkoo keessan keessaati baanee hidhanne diinarraa hiikkanne. Ijoolleema keessan kaleessaati fagoorraan dhufne. Beektu dandeettii isaanii. Of qalchaa, obsaa fi itti hin darbiinaa, akka isinitti hin dabarre immoo cubbuu hin dalagiinaa. Sinii galee? Sana tolfanne jennaan wanti nu dhabu hin jiru. Nuti madda qaanqee bilisummaa iddoo irraa biqilteeti asitti. Qabsoon bilisummaa Oromoo Carcar Xirroo baharraa eegalte karaa dhihaa deebitee lalistee Oromiyaa guutuu immoo wal geesseetti. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a kibba jira, kaaba jira, baha jira, gidduu jira, iddoo hundumaa jira. Kuni hundumtiyyuu immoo kan inni jiraatu sini ummata kanaani. Galata dhan qabdanii galanni keessan bilisummaadha malee hunda dandeessanii miiliyoona baastaniitu nu jiraachisaa jirtanii. Gatiin namaa tokkoyyuu nurra hin jiru. Kanaaf walaa dandeenyu. Galaanichiif qurxummichi gargar ba'uu hin danda'u. Galaanni bannaan qurxummiin hin jiraatu. Qurxummiin keessa hin jiru taanaanis galaanni qulqulluu miti. Galaanichi lubbuu qabaatuu kan inni beekamu yoo waan lubbuu qabu of keessatti horsiisuu danda'e. Kanaachi galaana kosaa'e ta'a jechuudha. Kanaaf qurxummichi inni isin keessa jiru waraanni bilisummaa Oromoo, galaanichi sini uummata Oromoo, wanni kun gargar hin ba'u, wal taanee falmanna, wal taanee bilisoomna jechuudha. Duuba deebiin hin jiraatu. Wal dandeenya. Ololaaf hin jilbeeffatiin. Lollee injifanneerra. Ololaaf hin jilbeeffannu. Ololaaf hin jilbeeffannu. Asiin bahe, achiin bahe, asiin xiyyaara isiniirra buusuu fi achirra maalii jira, asiin eessaa Shaabiyaa dhufe, asiin Amaara dhufe. Suni lola qorqalbiittiin uummata keenya cabsan. Abbaan barbaade immoo haa dhufu. Oromoon ni jilbeenfata. Kanaan dura immoo jilbeenfateera. Hin jilbeenfanne, har'as hin jilbeenfatu, boris hin jilbeenfatu. Ni jilbeenfachiisa, jilbeenfachuu qofaa immoo miti, gabrummaa hiddaan buqqisna jechuudha. Warri kaleessaa gabrummaa hiddaan buqqisna ta'uu didde dhalootatti guddisna jedhu sadarkaa irra uummatichi jiruu fi dammaqiinsi uummatichaa irra jiru ilaaleetu jedhe. Dhaloonni isaan jedhani guddateera irra dhaloota biraatti hin guddisu, hiddaan buqqisaa jechuudha. Gabrummaa hiddaan buqqisna dhalootatti guddisna jechaan hafnu. Nuti hiddaan buqqaane, hidda isaas buqqisne, dhaloonni inni dhufu bilisummaa keessa haa jiraatu malee gabrummaa hiddaan buqqisuuf wareegama hin kaffaliin. Akkasitti walii galla. Kanaaf har'a guyyaan wareegamtoota Oromoo Eebilli 15 kan gaafa Oromoon gabrummaa jalatti kufuurraa kaasee hanga har'aa borillee wareegama kaffallu itti yaadannu. Goonni yoomiyyuu ni kufa, wareegamni garuu wareegamarra, guyyaan tokko guyyaarra, gaddi tokko gaddarra ulfaataa ta'e ilaalamee Eebilli 15 guyyaatti Addi Bilisummaa Oromoo hoogganoota isaa warra qaroo ta'an dhabe. Isaan kun dhabamuun ammoo Oromoon waanjoo gabrummaa jalaatti akka kuftu, yeroo biraatti bilisummaan ishee akka tarkaanfatu waan ta'eef gaddichi garmalee, guyyichis garmalee ni ulfaata. Kanaaf guyyaa kana kabajna. Oromoon guyyaa kana gaddaaf gammachuu yaadata. Kan inni gaddu wanna isaan kaleessa irratti kufantu galma hin geenye, nu waliin hin jiranii, jiraatanii silaa waan isaan kaleessa amantiin, kutaan, lagaan, gandaan homaan osoo wal hin qoodiin irratti wareegaman sun galma gahuu arguu dhaban nama gaddisiisa. Ammoo Oromoon akka kutaa, amantii, ganda, lagaan wal hin qoodne immoo bool'a tokko keessatti awwaalamanii saba kanaaf namni akkasii jiraachuu akka danda'u nu agarsiisani, goota qabna, ni gammanna, nu gammachiisu. Guyyaa akkasiiti waliin kabajne. Uummanni Oromoo bakka jirtan hundumaatti nagaa labsaa, wal gargaaraa, rakkoo furaa, waraana keessan immoo jabeessaa, sintu hidhachiifate, sintu hiikkachiisa. Yookaan ammoo bilisa sin baasee waardiyaa dhaabbatee waraana uummataa ta'ee ittiin sin tiksa. Poolisii uummataa ta'ee ittiin tajaajila hawaasni argachuu malu sinii kenna. Hanga sanaatti hin nuffiinaa. Gaara guddicha dhiibdaniittu. Dhiibdanii jigsuu jala yeroo geessanitti duuban deebi'iinaa. Galata sana hin dhabiinaa. Waliin hiriirree, waliin waadaa seenne, waadaa sana waliin guduunfaatti goona. Guduunfaatti hin goonu yoo ta'e immoo daandii irraa hin maqnu, yeroo nu barbaadametti lubbuu sana aarsaa goona. Goonni yoomuu ni kufa. Kufaatii gootaan ammoo qabsoon itti fufa. Qabsoo itti fufee goonni kufe irraa immoo bilisummaan sabaa ni dhufa. Kuni hin oolu. Kaleessa bakka kana hin turre. Har'a dhiigatu bakka kana nu dhaabe. Boru immoo kana caalaa ni bal'anna, ni dagaagna, Oromiyaa hunda waliin geenya. Akkuman jedhe hawwiin kiyya akkuma karoora amma deemaa jirruttis barri dhufu Eebilli 15 yoo jiraannee argine handhuura Oromiyaa Finfinneetti akka nuu ta'u abdii Waraana Bilisummaa Oromooti, abdii qofaa miti ka itti of kitibnullee jechuudha. Fayyaa ta'aa. Haasaa isinitti dheeresse, aduu keessa isin dhaabe, jaalala nuu qabdu. Ani immoo kana dachaan sin jaal'aa. Jaalachuu miti siniifin du'a. Kun waadaa kiyya. Ololli kamuu sin jilbeenfachiisiini. Ani Oromiyaa keessa galaanicha keessan jira. Yoomiyyuu eessattuu biyya kamittuu baqachuun hin jiru. Kanaafuu du'eeraa ka'eera, badeeraa cabeera. Kakuu qabna. Waan galmaan ga'uuf itti bobbaanee jira. Hinduunu galmaan geenya jechuudha. Har'a inni galaana kana argu garaachatu gubataa bula. Uummanni Oromoo immoo dhadhicha raase keessaa xiqqoo mallee too ishee hundi ishee hin bahin mummuuxataa jechuudha. Kanaaf sagantaa warri harkaa qabu sagantaa akkaataatti xumuramu nutti himee nagaan, gammachuun, jaalalaan, mararfannaan, wal hawwannoon, wal malee hin qabnu, waliif haa jiraannu, irbuu haaromsannee kan kana duraa caalaa daran jabeessine waraana keenya, Waraana Bilisummaa Oromoo, waraana keessan akkaataatti kana caalaa hidhachiisuuf bobbaafachuu dandeenyu irratti kana caalaa itti cichinee itti duunee galaanichuma taanee qurxummii kana of keessatti qabannee duula nutti qiyyaafate, aggaammate qolannee qolachaafuu qofaa miti duula mataa keenyaa bannee guduunfaa itti goonu irratti walii galleetu nagaan gara manaatti yeroo galtan jabbii diidaa burraaqxu, daa'ima taphattu kofaltu, bilisummaa dhugaan isa isa akkasii argaa. Fayyaa ta'aa. Galata qabdu. Horaa bulaa. Deebanaa. Sin waliin oolee, sin waliin bulee, sin waliin dhiichisee natti tola. Ammoo karaarra dhaabbannee dhiichisaa namnu hin geenye yerichi. Yoona goota meeqa kufa ammas. Asitti nuutiin tiksuuf gootatu kufaa jira. Boris sin tiksuuf goonni ni kufa. Kanaaf yeroo keenya irra guddaa dhiichisaan hin dabarsinu. Dhiichisa bira hin geenya moo hin geenye? Hin geenye. Eessa baasaa dhaqa? Harkaa qabnaa jechuu. Kanaafuu sagantaa goolabne jennaan akkuma isinitti himametti gara irraa dhufe dhufetti yeroo galuu nagaa labsaatii Waraanni Bilisummaa Oromoo waraana nagaati, bakka deemu hundumatti bishaan kennaafii, karaa argisiisaa, dahoo ta'aafii, gaaddisa ta'aafii, haa lolatu, haa injifatu, diina inni immoo kuffisee bira darberraa hiikkadhaatii qawwee diinaan saba tiksaa. Kanaaf Itoophiyaan raafamuu jalqabde. Amajjii 1 saganteessine raafamaatuma jirti. Nuu ta'uu didde waan ta'eef yoo raasuu dinne immoo akka aannaniiti hin qammantii, hin tortorti, hin baddi. Tortortee yoo badde immoo keessa banna waan ta'eef sirnaan dafnee raasnee dhadhicha uummata Oromoo baasna. Akkuma jennetti deemaa jira waan ta'eef shakkiin qabaatiin duuban deebi'iin kan durii caalaa jabeessi. Akka Shimallis Abdiisaa halkanii guyyaa hojjedhaa. Jabaadhaa. Fayyaa ta'a abbaa waltajjii.